Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abbaa Ahmad. Nagaa akkam? Maalee ganama ammaatu keessa jirtan akkatti? Ganama subii qorra keessa bahe. Tole. Mucaa abbaa amaanii fi abbaa kadiir tokkotu wal lole. Daanga irratti wal seete mucaan abbaan amaan sunillee na garanya. Tole. Ijoollee san walitti araarsee dhufaa jira amma ganama subii hin baane. Ahaa. Qonna wayiituu deema. Fixxanii fi Dhumatte rabbi ijoollee kana rabbi. Haadan hiine hoolaa sana haadan hiine abbi. Hidhamte. Hidhamteerti? Hidhamte. Laa ilaaha illallah. Tole. Alhamdulillah. Dubbii qulqullooyte ka Abbaa Ahmad. Qulqullooyte lakki. Hee. Qulqullooyte aduu ganamaa tunillee baraka. Hee. Maafi obboleessa kiyya. Rabbi umrii isin haa kaa'u abbo. Fayyaa argadha. Haatiitti kan. Haatiitti kan. Fayyaa argadha lafeetiyya. Tanallee yoo bareenneetiin wanni jennu taate. Abboo faaruu rabbitti haa jiraatu. Hee. Quboonni kunillee uummata akka bara. Ammas deemu darree. Amma guruun heduu lakki. Hee. Guruun heduu. Mee guyyaan bira gaa ka bakka amma waajjira kanatti. Ijoolleen akka waajjiratti. Ee. Maal ture saasaba jira? Ee dubbii wayii qabna. Waan isaa isaanitti illee himaa jedhanii fi isiin illee cina qatinaa kaa eegasi. Sabsabaan keessan kun hin dhumatu. Maarree rabbi isin kaa'e maal nama biyya tafeetti isin himaa goona. Sabsabaa waajjira dha. Asitti illee sabsaba. Rabbi umrii isin haa kaa'u. Sassaba isin oma jettan nu guuta. Xaa'oo nu dhooggatina malee. Waan biraa maal nu maal barbaanna? Xaa'oon keessan maal lafa jira? Eh? Homaa saniif hin yaadina. Horii akkamii yaasuu dhabde ammoo ganama kana. Mahammad! Gurbaan? Maali maal? Horii akkamii yaane? Mucattiin ilmitee timirtii tarte? Haa barakattu. Gurbaa kota horii gayyaa isaa maali? Isimallee taate intala qajeeltu. Maal dhaabattaa miti? Bada isaa maaltu dhahe kana bada? Ha? Isaa maaltu mee ilaali amma ijoollee kana mee hoolataa fi horii maal keessa ooftan? Eh? Ijoolleen godhaa gumurrii bakkaata faata kee godhetti laata. Eh? Haatuma akka ta'u ofitti walitti. Abbi ati mi faltii tana haa harani. Faltii tana haa haraniiti osoo horiin wanni hin jenne jabbileen tun bareeduu miti. Ela ka jabbiin bareeda. Eh? Jabbiin bareeda godha. Mee ilaali. Mee ilaali. Ha? Ajaa'iba. Isin guyyaa kee godhaa ka. Qotiyyoo midhaan ganamaa yaase. Rabbi umrii na haa dheeressu kamaalii kiyya. Eh mucaan ka guddaa sanii. Isin maa ijoollee eebba rabbi isinii kenne awwalaa beeytani. Eebbaate eebbaate. Du'aa ima godhaafi. Isa kana iftaan gabaa baasuu barbaada. Ee mucaan. Yaa kiyya kunoo ka mana barumsaa baratu sun amma galee ijoollee waa barbaaddi mana kiraa maali jedha. Eh Isa kana ka isaati. Mucaa bara barakaa qabu. Sila hoolaa tana bitate tana agartanii eh sila mucaa ta duubaan adii tana. Inni qo'aani ka katamaa taasisanii mucaan. Katamaa taa'u. Isitu horee. Eh. Maa isiillee nama khayriiti. Uf dandeette. Ijoolleen teessan maashaallah. Galanni rabbitti haa jiraatu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi isinillee fayyaa isinii haa kennu. Amiin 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 amiin. Umrii keessan rabbi haa dheeressu. Amiin. Jabaadhaa ifaa jamaali. Martuu waan dalage haamatu jedhani. Akkasi wallahi. Akkasi akkasi akkasi. Tun jabbii martee sanii am? Eh eh. Eh. Sama dhiyoo dhalatte. Dhiyoo dhalatte. Ajaa'iba horiin aananii qabu. Isinillee maa horiin dagatanii guyyaa itti deemtan fuulatti na fakkaata fuula deemtani. Horiin barana aanan guddaan qabu. Bara horiin abbaan bira jiru abbaan quba qabu. Eh? Horiin bara abbaan quba qabu. Hin miidhamu bara. Eh? Horiin ajaa'iba. Hmm. Cufanaa kana amma ni kana ajaa'iba. Gurbaa ijoolleen giraafii asirra dhiistee deemte hoo. Qabi qabi ni sana hoo. Ee rabbi barakaa isaanii haa godhuuti. Ajaa'iba. Maashaallah. Citaan keessani kun? Ee maali sila amma namni lafa qonna itti gattaa'e bara. Eh. Horii yoo akkanatti waa tuttuullee ittiin kan gootan nyaachisin. Eh. Hin taatu hin taatu. Jabaatani jabaadha jabaadha. Ajaa'iba. Allahu Allahu kama si barree qabu ambina dhiifne kee barree. Nafsiyaan nu goote isin tarree. Keessa oolu. Abbaa Ahmad, ani deemi ariifadhe. Tole. Guyyaa kan daganne ka adaraa. Umrii dheeradhu, umrii dheeradhu. Jabaadha.